Isaa dhufe malee dabaaf hin dhumne san beeka. Arabee akkam. Gammee kiyya gammee komantii kee argeen ture. Duriyyee lamaan gara tokko, anaaf intalli gara tokko. Duriyyee lamaan eenyuun fa'a? Siif raachuu. Duddi si haa citu. Dhugaa fuulaalati. Asirratti godhi kaa. Ani duriyyee. Inde? Ayyaa asirratti godhi innaa waraanne. Esh. Kottaa haa jedhamu. Maaltu deemaa jira qoy? Maaltu deemaa jira mana kanatti? Waan mudee waan jiru. Maaltu deemaa? Dhugaa dubbachuudhaa fi dubbii diinaarraa fidee dhufe. Een. Ani. Mistarii. Mistiriin kan. Soddaam. Raajuu. Ah. No. Maatii gurra kiyyaa ija kiyyaa argaa jira. Dura deebii. Maal? Duras Maal araara? Ambarni wallaalee waanuma isaan jaanumee gaafadhu. Guys, taappii godha. Raajuu adabbii tokkoffaa. Gudi. Maal dhaga'uutti jira dhugaa. Foon haadha koo. Maal taate? Maaliif? Maaltu deemaa? Maki maaltu maal ta'e? Ani yaamu maalitti hin beekne isuma gaafadhaa. Nu asii akkasii ka beekuun ka biraa, achiin nama biraa, achiin nama biraati. Maal jechuun? Maaltu deemaa jira? Maaltu deemaa jira Raachuu? Raachuu naan hin jedhin, raachii si haa nyaattu. Raachee maqaan koo raachee naan jedhu. Maaltu maal ta'e sodda? What happened? Inshallah Mucaa kee akkamitti guddistan? Mucaa kiyya naamusaan guddise. Ii, Qilleetaan. Bilisa. Qilleetaan si jenna. Mucaa koo intiniidhaan guddisee baqaa keessa intinii godhee guddisee minaan meetee waggaa meeqa guutuu saaskii kee. Bilisa jedhama. Doktor. Sijjamar abbaan Bilisa. isaa fuudheedha. Haadha laatiin sana fuudheedha. Haadha. Abbaan qilleetaan wayiidha kunoo faranjii faana giriitii kaasaa. Araachuu ta'uu bannaatti hin dabalatu. Sodaa akkatti. Araboonni gowwaa argatanii natti taphadhaa. Miskiin gowwaa argatan. Hai. Arra mucaa maal ta'eeti garuu na dhibee bara. Gowwaa miskiina argatan natti haa taphatan rakkoon qabu. Maal ta'eeti garuu? Maakii akka rakkoo situ qaba isaa miti. Ani Sodaa maal taate? What happened? Komantiidhaan si taa'e malee jechuudha. Dirqee Sodaa walii kan. Sodaa waa taappiin. Mee inni maqaa san gizee argeera waan inni jiru ni beekame. Ni mee barreessaa fi. Maal ta'e raachuun naa barreessa? Raachuun maal ta'e? Maal ta'e guys raachuun? Raacheetti immoo akkuma nama waan gaarii hojjetaa ba'e raacheetti. Ara sodaa ta'uu bannaatti inni kabaaba. Turuu አይደለም ቆንጆ ነገር። ኧረ ወደዛ ኧረ Si barreessanii Eenyu anaa moo? Amma Raachuun maal ta'e guys? Maaltu deemaara garuu? Makiin mucaa qabsoo keessa waliin turte wajjin isii haasoftu raachuun dhaga'ee burqaa. Asii Komantii nama gaarii, komantii nama gaarii, komantii nama gaarii, komantii nama soobduu nama wanjalii kana keessatti tabaabaarii qabu dubbisee. Komantii tabaabaarii. Callisuu burqaa jedhanii barreessanii nu dhufee callisuu burqaan hii maaliif jechuun maaliif barbaachise jeeti. Mucaan jaala qabsoo kiyyaatii maal maal jedhan uu jee bira qabatee jira maal akka ta'e hin beeku. ድምፁ ያምራል itti bargaaf tokko. Astagfirullah lazim. Burqaa fi makiin bar bosona keessa waliin turani akka ati boola keessa ciiftee saambusaa nyaattu warri Biyyeen arsiisee aarsaa ta'ee intala Akka isaan keessa keessatti godhanii. Akka ati boola ciiftee saambusaa nyaattuuf warri dhiigam lafee ofii kan malee intala kiyyaa burqaadha bar burqaa bimbisaa sagalee. Kanaaf gadi gooteeti. Burqaan garmaamuu tola guys. Sababni isaa qabsaa'aa cimaadha. Ati qoy ka qabsoo wajjin jaala qabsoon bakkatti hinaaftu yeroo asii kaatee hindoota ganda hindoota keessa barbaadu intalli durbaa of hin ajjeesin. Burqaan qeerroo jabaadha waan ta'eef asirratti laxxafama. Ani bar Guys, moyamne. Thank you guys. Waan nama cimaadha yaa gaddaa. Dhagaa, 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 dhagaa. Lamaan keessan deemaatii mataadhaan dhaabbadhaa. Deema, ka'a. Dai. Lammaffaa bishaan baaldiidhaan fiddanii bishaan keessa akkas galtu. Lamaan keessan. Raachuu. Iyyi, raajinaan hin jedhin maqaa qaba. Maqaa haati koo naa baatee raajii. Asii qabsaatiin jira. Raachee. Soddaa guddaa gangaladhu mee deemi ka'i. Soddaa ka'i. Sadaffaan immoo galgala lamaan keessanuu deemaa. Miila hedduu na gaggalchiiseera har. Ka'i. Ka'a. Oonaa dhabu. Yaa buddeena nyaataa jira. Inni Miira maal keessaa ba'a. Qaama keessaa si deemuyyuu ka'i gangaladhu oonaa dhabu. Ka'i. Asii ka'itii gangaladhu yookaan dhiiseen baan qaxxaamtan taanaan. Maal baasni irra saree dhiibsee baate. Ikkoo ka'i qaxxaam. Lakkooftuu barbaadde uta. Gangaladhu deemiti. Asliin nama dirqama qaxxaamu si bakka hin deemi. Ka'i gangaladhu. Maal dura irraa hidhata? Hin qaxxaamu. Bakka illee hojii eenyaa bakka golboota ni qaxxaamu. Ka'i gangaladhu. Ka'i soddaa. Maal jedhama? Hin beeknu ka'i gangaladhu situ erge. Ka'i. Wallahi dhage waa waa. Haadhuuti. Tiktookiin keessaa na darbaa jira maal akka ta'e hin beeku. Copy link godha. Kaa qaxxaamaa. Qophiileen duraafi. Waan nyaatee keessaa raachuu. Kabajaa qaba koo nyaanni. Saambusaa Okay, gogaa maal boola keessatti nyaataa. Makiyaakii qaxxaami. Ati ammasitti. Maal? Bishaan keessa galii. Baaldiidhaan bishaan fidiiti. Hin qorra raachuu bannaas rabbi jedhe bishaan biyya kana Wallaahi qorra. biyya kana ni qorra. Inde. Waan biraa adabi. Adabi. Waan jedhe maal nama rasinee kan jiran. Eh? Ani rakkadhe ka. Maal inni? Asaddaa fi lammaa iyyaalee iyyasadha. Dhiisi dhiisi. Mana kanaa dhufu jiru mana bara kanaa deemu jira. Dhiisi dhiisi jara kana dhiisaa bannaa kachu. Wallaahi dhiisa. Gadaantummaan itti dhaga'amte akkana nama arrabsani. Okay, maal si adaba? Ati baaldiitiin bishaan fidiitii keessa gali. Lammaffaa. Lammaffaa gangaladhu. Sadaffaa. Adabi lammaffaan raachuu. Akkasii hoosise sana Sadaffaa immoo irraa mura. Adabi lammaffaan. Saatti barbaachisa. lammaffaa bishaan baaldiidhaan bishaan fidee achi keessa galcha morma kee. Sadaffaan. Guys, kana mo'uu qabna. Sadaffaa mataadhaan dhaabbadhu. Kolfa sile kiyya kanatti kanneen barka akkana Ati jiru. kaatee qaxxaamtu. Baay'ee. Bakka kiyyallee naa gangaladhu. Hin danda'amu. 10 20. Hin danda'amu. Kai. Dhugaa rabbii Ani gangaladhu. Kai. Mirga qaba. Mirga hin qabdu ka'itii qaxxaami maali? Bitaa Hin qabdu mirga. Kai. Daa'ima gangalchina. Kai. Ayidan biraan jiru. Daa'ima. Safuudha bar. Dubartiin kabajaa qabdi bar. Aboo wallaahi. Harka dhaafi. Wallaahi. Dubartiin kabajaa qabdi. Aadaa duudha Oromootu hooggantaa durbaan akka gangalchuuf qabsooftuu teessan. Makii jechuun bar nama akka boolee keessa dhaabbatee saambusaa nyaatu si goote qabsooftee. Tala Oromoo qayti shubbisuu Oromoo. Guys, ililli jabaadhaa kenna. Kabajamii. Kabajamii. Lammaa nyinaan. Diinama gangaladha kiyyaa fayyadee. Maaki yoo barbaadde isa bishaanii qaxxaamuu dandeessa. Yaa hundinuu yoo of kabaje tola. Haqiitii bishaan baay'eedhaan keessa gashi. Haadhoo koo gangaladhaa haadhoo. Ni Gangaladhaa. qabna. Raachuu. Guyyaa takka illee taatu nagee walitti qabna turre miti. Argaan jiru. Qabaannee iyyuu hin beeku. Dhiiseera, dhiiseera, dhiisee jira. Follow iyyuu hin qabu karaa iyyuu. Sadi. Okay, inni wallisaa wallitti naa bara. Hin barbaadu. Hin barbaadu. Hin gahu. Hin barbaadu. Hin gahu haadha koo kan galadhu. Abuun Goba Saga galat. Gangalat. Abdii isaa koo dhiisii kanaati waan natti godhame waan hin beekneef. Oromoo biyya takkitti tana naaf kadhadhaa. Takkitti tana qofa naaf kadhadhaa saba koo. Ani ni beektanii mi wal jaalannaa. Yaa. Thank you. Galatoom. Hin barbaachisu. Eenyu wal jaalatta? Oromoodhaan Ah, naa kadhadhaan jechuu jiran. Maali? Waa adabamii bishaan keessa innaan jechuu jiru. Bishaan immoo isaa kana qabu. Bara deemte yaa dhugaa keeti. Safuudha, safuudha jeen. Waan gargarii safuu kanaan ofirraa dhooki. Ishi abdii isaa koo. Argeera, argeera. Ishi abdii kabaja keef mangisti. Kabaja keef. Waan gargarii safuu kanaan ofirraa dhooki. Waan narratti ta'ee hin beekne ati kanaaf yaa dhufu. Ati miskiina, namni hunduu akkuma kee miskiina sitti fakkaata. Abdiisaa koo, namni akka koof akka kee miskiina miti baraa dhooku. Abdiisaa koo, nama gorinaa dhooku. Namni akka koof akka kee miskiina sitti fakkaata miti. Raachuu ani deema. Gammee kooyee miskiina sitti hin fakkaatiin haa dhooku akka koof akka kee. Namni gudii qaba bara. Dhageeffadhaa warra as jala deemtanii nama Oromoo taatan. Waan ta'eef isin lamaan firii fi wanta Nu moosisaa. Haa, hin jiru, hin jiru. Mo'atamuu qabda malee. Maaki. Edde. Mooni. Edde. Lingilaawa yeree qash Haa, kiyyu. Dhiisa, dhiisa. Maqaa namaa kaasa. Waan Okay. waan No, Kaifa. naannoo miti bara akkuma hundaatti hin baatu. Hunda keessanitti isa. Eeshi sobda. Okay. Kai. Homaa mana goote kana goote. Mooyamtan Deema, deema, isin lamaanuu wangaladha. Kai lamaan keessanu. Idu. Dingilaawa. ታሪክ ነው ሰራችሁ እኔ እናት 300 ታሪክ ሰራችሁ። Meeqa gangalata? Maakiin inni dabaluu anis na dabalu. ጭቅጭቂ akkasii dhiisi. Yooma dabalu. Sin ilaala. Nu keessaas namni tokko na dabamu. Gammee na dabami. Dhiisi, dhiisi, Gammee. dhiisi bakka. Dhiisi. Gammee hin gangalatin. Gammee hin gangalatin. Dhiisi, maaliif hin gangalatin? Okay. Dhaggeeffadhu. Gammeen haa ta'u ati gangaladhu. Sii ture Mootu gammee. waan ta'eef. Gammee dhiisi ati. Gammeen already gangalateera bakka. Gammeen Yaa already gammee dhiisi gaa. Eeguu Aboo inni ramaa jira. Abbootii gadaa siin Gangalateera. Gangalate. Abbootii gadaa siin jee dhiisi gammee. Hin gangalatin. Hin Bakka gangalatin. gammeen yeroo tokko gangalate kanaa Dhiisi cala yaa gangalachuu gammee. hin jiru. Gammachuu Kanaa cala gangalachuu hin jiru. Gaaddisaa maa biroo goote maki. Eenyu gaaddisaan? Oh my God. Maali? Maali bashaaddu? Makin biroo na goote jedha. Gaaddisaa maaliif biroo si goote, maal balleessite? Adabbii fudhachuuf ka'e bara. Yoo moderator ta'e malee block hin godhu, yoo ana bira taa'e immoo waa'ee gandummaa yoo faarse, nama gandummaa faarsu yoo ta'e ni blockama. Mana kana keessatti nama haadha nama arrabsu yoo ta'e ni block godhama, nama mana gadi irra jiru nama arrabse block ni godhama jechuudha. Nama seera sadiin qaba. Wanna bira na arrabsus block Guys, godhama. Flowerii tokko tokko naa kenna. Hundumti Gandummaa fi keessan. oromummaan ni blockaman. Guys, hundumti keessan flowerii, warra gammee biraas flowerii tokko tokko. Gaaddisaa kanneen keessaa maal balleessite gaaddisaa kiyya? Yoo Waan balleessine immoo ani Gandummaa faarsite, warra gasirri jiru arrabsite moo haadha nama arrabsite gaaddisaa? Guys, amma doubleiidha. Iqirtaa yoo gaafatame hoo hin baaftu biroo kiyyara. Badiin isaa maal akka ta'e gasti Ara irratti guys ol ba'ee double dha. Nu dhiisanii deeman double dha. Meerii koo qashtii galatoom.